Sanii niin heerume bara heerumeen gale. Gale. Wallaahi billaahi hin galle. Maaliif jennaan osoo galtee maggaarrajaan kan kee duubni wannoodha muda shirrixiidha. Duraanumaa asii hin deemne bakkaan jiru kanaan hin deemne duraanumaa. Asuman jira asumatti na bira dhufte malee. Wallaahi achi si bira hin dhufne situ bira dhaqe. Takkaa jiruu Gabbee si keetitti garsiisuu galee fi hin galiin gabbee si garsiisuu. Takkaa dimlaayitii takkaa dimlaayitii keessatti takkaa dimlaayitii keessatti arginee hin beeknu. Wannoo qabi siretti achi qabi siretti. Sheemidha siree qabuun sheem. Kalaas jaakis. No wannoodha. Jaalibsaa takkaa dimlaayitii dhiirri baadiyyaa Sagaleen kiyya normaaliin si bira dhufaan jiru. Sagaleen kiyya normaaliin si bira dhufaan jiru. Sagaleen kiyya normaaliin si bira dhufaan jiru obsi jawaalaan tolcha. Yallaa deem. Ni beekuma jedhee sila. Eessatti hin deema taa'e qaacaljii. Yaa Rabbii kiyya dhiira teen akka fuutu nu taasisi. Yaa Rabbi dhiira teen akka fuutu nu taasisi. Yaa Rabbi dhiira Oromoodha. Tan kutaa 11 ta heerumaa jirtu yaa Rabbi bakka jarri jirtutti nu eegi. Yaa Rabbi ta heerumte bakka jarri jirtu nu eegi. Yaa Rabbi kiyya gooftaa kiyya. Guyyaan hadhaa guyyaa jimaa taate dhiira Oromoodha tan heerumte jirtu bakka jarri jirtu nu eegi. Yaa Rabbi kun waan kuduraa kuduraa keeti yaa Rabbii kiyya yaa Allah bakka jarri jirtu nu eegi. Ta heerumte hundaa yaa Rabbii kiyya bakka jarri jirtu nu tawadhu. Yaa Rabbi dhiira teenna ta heerumte hundaa bakka jarri jirtu nu tawadhu. Yaa Rabbi kiyya dubartoota teenna ta heeru ta fuudhaa jirtullee yaa Rabbi kiyya ta jarri fuuteef san yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi yaa Allah dubartoota teenna ta jarri fuute yaa Rabbi kiyya xiribba bulchiif yaa Rabbi kiyya xiribba bulchiif siree irra bulchiif ka jaraa godhu jarri nuu jaalattee fuudhaa hin jirtu dabdeefi jennaan fuudhaa jirti yaa Rabbi hin dandeettaa gooftaa kiyya dubartoota teenna ta Oromoo ta fuudhaa jirtu yaa Rabbi kiyya taasisiif bultii jaraa taasisiif jaarsa jaraa taasisiif ta fuudhaa jirtu hundayyuu dhiira teenna ta heerumaa jirtullee yaa Rabbii kiyya gooftaa kiyya ati gooftaa kiyya yaa Rabbi laman balleessini jaartii isaa san laaffisiif jaartii isaa san garaa dhayiif jaartii isaa san garaa dhoosiif sadaqun hundaa sun du'aa. Abbaa mana keetii fi atiifillee maa du'aa hin godhin? Inni na fuudhaan hin heeruma kan sanii fi bar kiyyaaf ka jaarsa kiyyaa adda na fuudhaan ni heeruma. No har'a guyyaan jimmaadha kaayee godhiif kaa maal rakkoo qabu. No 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 no. Jaarsi kiyya na fuudha ani hin heeruma. Kanaafuuyyuu ana kiyyaa fi ka jaarsa kiyyaa ka dhiira Oromoo irraa galagala. Ahaa. Isin lamaan Oromoo mi? Laa nu Oromoo irraa ta'uu osoo hin taane akkaataa nu itti walitti dhufnutu garagara. Inni na fuudhu ani heerumuu. Way. Kan ka du'aa godhaafi jirtu hoo akkami? Ni Ka heerumi? du'aayii jiru ka du'aayii godhaafii jirtu ka akka kan kee dubartiin ijaazaa buufattee fi ka dubartoonni akka bargaraatti xalabattee fi ka xalabame. Kan xalabame. Kan biyya biraa farra xalabamee wal bira dhufe faa baanteeti? Ee ka xalabatan order godhatan san. Ee, dhugaa jette Dubaay irraa faa, Kanaadaa irraa faa, Faransa irraa faa, Itoophiyaa irraa faa hedduu xalabame dhugaa jette. Yaa, warra akka bargaraatti order godhamee fi atillee manii heerume jettee ka akka kan kee heerumee dimlaayitii keessa gale. Ee, dhugaa jette. An dimlaayitii uumamaa waliin qabaa yoo barbaadde fidee si garsiisan mallee. Ni heerume jettee Bakkuma bar ni heeru- ni heerume jettee bar. Ee ni heerume hin fuune ani. Ukkoo kana. Heerumee bee hiikame kalaas. Gee hagasuma. Alhamdulillah. Waan ana garuu ni hiikamuu keeti. Ee alhamdulillah hiikamuu kiyyaaf. Deebi'een fuudha amma gana. Ee ta biraa fuudhi amma. Ta biraa amma laalladhu fuudhi. Haadha faatee jechuun jira komantiin as jalaa. Maaf haadha faatee jedhan inshaallah. Maal rakkoo qaba intala si komandoo teetillee yoo wal fuun. Laa laa laa. An diinee hedduun qaba si fuudhuun qaba bar. Diiniin si jala nan naanneessu. Habiibi akka hantuuta ganama galgala baatee qachaa namarra balbala nama jala luf luf jettee dhayanii narraa si ajjeesanii ilmoo abbaan qabne guddisuun fedha. Si kottee Lakki. waa gadinteettu waa balleessaa deemta luf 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 jedhaa deemta namarraa gadinteettu han han jedhaa deemta bilaa jette ee. Kotteen gadi hin teenneef jaarsa kotteen gadi hin teenne gaafa heerumte yaa isatu ilmoo abbaa hin qabne guddifta yookaan ammoo ilmoo haadha hin qabne guddifta. Akkasii bara. Ganaa dhiiratti hanyi hin jedhu, shamara laaleetiin babbareedduu fatti hanjaa malee. Laala wala dhiira kan jechu wala maali kan jettu habibi. Bakka si arganii jedhanii lafa si buusan gaafa kanan ilmoo abbaa hin qabne guddisuu hin danda'u. Kanaafuu tapha akka kan keetti ilaali heerum. Bara wanni si filadhee fanuu yaa'ii kanaan guddadha, abbaa yaa'iiti waan ta'eef yoon si heerume, yoon si fuudhe, khalaas diinni tokko na naanneessu. Maaliif ispoortii godhaleedaa akka dheengaddan tala fiigisanii kottu gabbee jettaani abbaan fedhe gadi hin bahu. Ay jaalibsaan tu hin jaalitumachumaan hafan. Saada bar sanii miti bar, jabaallee jaba jira bar. Namni tokko an jaba jedhee gaafa kana godhatee deeme jabatu jiraaf. Galee jabatu jiraaf. Gatii kana ta'eef xul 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 jechuun rakkoodha. Isteeppii humna keetiitiin an amma gaafa lafaa ka'ee nama tuqu onneen kiyya hir'uudha. Gaafa danda'ee uggee namatti hin dubbatu. Gaafa namni na tuqu anaaf on hallayyaa yoo jiraatte dantaa kootii miti. Akkas. Ittuma cala'uu jechuudha. Yoo cinaaf ta'e hoo. Kalli walli maalti godhan lubbuu lubbuu addunyaa tanarratti abbaan arge qofa funyaan na kaayaa jiraattu irra kalli walli. Maal na godhan lubbuu bishaan na fudhee narraa baatuuf jechaan ammoo qabadhee gola keessan taa'ee abbaan arge caammaa fidee afaan na kaa'amu. Amma baatii 2-3 booda Kaayiroon dhufuu deema, akkami naaf itti wal lolluu Kaayirootti? Laa, Kaayiroo wal lollu, maal godhu Kaayiroo wal lollu. Ergi mee geemii yallaa. Qixaaxa irra waan Ati si dubbanna. fiidda bar, an si mooyadhaa ni fiidda, rakkoon kan kee bar, an nama wanni obboleessa awwalee musammaa siin jedhee maal inni. Inni si mooyadhaa ni fiidda. No, ani hin fiigu. Gaaf meeqa nama wattaa si mo'adhaa, nama wattaa si mo'adhaa, hin fiigu. Ammoo dheengadda wanni hin fiigeef giiftaraatu miliqii jee fixannee jirra. Khalaas amrii godhuun dirqama. Amni giiftara kiyyaa goota moo kan keetii goota? Kiyyaatiin godha kaakee wayii dhufee buusee godha hayi. Hayi. Miliqiin soda bar osoo amma takka qixa wal qixaannee miliqisiin jedha fakkaatu akkamitti ifaajee maatii kiyyaa irra miliqisiin jedha. Zeenuu jimma jima jima ayyaanni abbaa kiyyaa si haa godhu, maaliif lafee warra du'ee jala kanatti ergita? Maaliif lafee warra du'ee jala kanatti ergita? Tortortuu. Jima ayyaanni abbaa kiyyaa si haa godhu, intala ganda sadaqaa ganda gandaa feestaalatti gamaa gamana feestaala buusaniitiin dhalchan. Akka waan jimma hundi dhalchitee maalii jimma jedhu. Jim jedhi, rabbi jim si haa godhu. Jim jedhi jettee Qaati jim jala si haa kana waa godhu. barreessiti. Qaati jala kana waa barreessiti. Dayyuus. Maa abaarta akkatti? Ammuma du'aa hin gootu? Qaati jala bar waa takkaa miti, waa lamaa miti, inuma barreessiti. Dhiisitti amma jedha numan laala, numan laala, dhiisitti jedha numan laala. Maraattee beerri. Jimma rabbi isinif fedhe gaa sirbarra sirbuu diddanii beekaa, waan biraatii miti. Bishaan waan keessa jiru goosa jaanii. Qabaa qalaa geena nutti nuyyuu ofittu iyyuu kan lolli. Sirbarra sirbitanii kanaa miti. Yaa hin jirtu abaasii tanaan kun. Tap Jama tap. wayi jimmaan bicha waame, waamicha dheengadda godhe an Oromoo kutaa 10 jedhee godhe malee jimma bicha hin jenne, kutaan tokko nurraa hin hafina. Oromooni addaan hin baanu, tokkummaadha nuti tokko hojjennee kaanee haqa waan kana irratti adda bahuu hin qabnu, koottaa nu waliin argufadhaadhee Oromoo kutaa 10 waame malee jimma bicha hin waamne jechuudhaan. Anillee waan san irratti amrii keessatti horgufadheetiin ati haala faata sodaaf horgufatta kaasi naan jaanii kaasi. Tap tap. An tokko isaan nurraa hin hafinaa. Koottaa nu waliin argufadhaa, Oromoon kutaa 11 nurraa hin hafinaa jedhe malee jimma hin jenne ani. Akkanuma yaataniitiin haasoftan malee. Uummata jechuudha sirba daqiiqaa 5 keessa daqiiqaa 2 walakkaa dhageeffatee ka'ee taan nashiidaa irra fide. Nu dhageeffate. Amma arsisii ati yoo chaalenjiin goonee fi makiinaa bitamaafi jira fa arsisii keenya hedduu sirbisaa nu gammachiisee jira. Ati maal hojii waa'ee artistiidha. Ati xaabiyaan kee kabiraa, xaabiyaan isaa kabiraa. Hin gorgorin. Xaabiyaa hin taane. Chaalenjii irratti hin isin jee barate. Xaabiyaa hin taane seentee gorgorin hin jedha bara. Ati xaabiyaan kee kabiraa. Inni xaabiyaan isaa kabiraa. Karra sirbii, karra sirbii nuun jettu kunoo. Hai. Inni amma laal, inni artistii. Ati ammoo jechuudha fasaamii Oromooti. Atoo. Akkasii bara. Inni Ati artistii. hoo ati. Atis fasaafii shamarraniiti kaa. Arsisuma bara ati irra sirbaa, yoo sirbuu baattan isin hin dhiifnu, Oromoon kun kutaa 10 dirqama nu wajjin hurgufadhaa, nuti hurgufannee jettee nu hurgufachiiftee bara. Sumaatti nu naqee bara. Galatoomaa jedhee bar. An amma ka gaafa Harargee baheetiin jedhu, amma gaafa naanniyyeen baatu hunda keenya targufataani ture, wallaahi. Naanniyyee wanti. Uummata nama 300tti as jala dhalaa'uu as jala jira. Tap tapiin maali? Nama meeqaa guru jira? Shame. Hay, maal ta'e uummanni? Tap tap.